Naftanyan arra abbaa keenya ija teenya qalbii teenya onnee teenya sammuu teenya mataa keenya nuddufte isaan Jo'aan Oromoo miliyoona 50 ta'uu ni irraanfatanii nuti mootummaa Ashaabiree Minilik sirna dabree nurratti hin deebisu. Yaa biyyi ni irraanfatte kaleessa sirna Minilik keessa ayyoolii haadholii teenya harma irraa muranii harka irraa muranii osoo lubbuun jiranii boolla takkatti darbanii kan guban ni irraanfanne arra ati masaraa mootummaa kan Jo'aan si galche keessa teessee Minilik Haile Sillaasee nurratti dhaadatta nuti Oromoon keessaafuu abbaa keenya waan ta'eef obsuu hin dandeenyu. Jaanaftanya Erolose Esadeta Arelose Esadeta Jaanaftanya Yaashagre Erolose Esasenta Erolose Esasenta Jo'aan Tuite Esadeta Jo'aan Tuite Esadeta Jaanaftanya Naftanyan sirna Minilik namni beene ni jira siidaa calaqqoo namni beene ni jira aannolee arsii namni beene ni jira Minilik akkas nu godhe osoo dhageenyuu osoo lubbuun jirru nu awwaaluu ture arra Jo'aan sirna san dibide saniif Naftanyaan ija itti baaste saniif Naftanyaan ija itti baaste qeerroon amboo eda sa'aa sagalirraa kaatee miilaan karaa Finfinnee deemaa jirti. Qeerroon Harargee eda sa'aa sagalitti asii gaggeessine miilaan karaa Finfinnee deemaa jirti. Duuba kana Abiyyiin qeerroon abbaa qabdi.
nuti ka biyya bulchu nuti biyya bulchuu qaba jee nuti dhaadate qeerroon akka abbaa dhabdu hin deemu mee hinnuufi inni inni akka ta'e siifin hima Jawaar Mahaammadi Oromoo qaba. Jawaar kan abdatee dhufe biyya tana uummata Oromootiif Oromoo tokko. Gaafa biyyaa ba'e Jawaar barnootaan ta'e gaafa uummata Oromootiin dubbate paasawoora keenya nu haaromsaa innaan moyyaalee jala hambisa. Paasawoora siin kan inni mootummaan sana qabate si haa godhu jaaniini. Jawaar dirqameeti osoo baqattummaarra jiru paasawoora Ameerikaa fudhatee lammii achiitti dhufe. Sanarraa biyyiin paasawoora lama qabanii Jawaar tuttuqe. Jawaar har'a fageerroo asii ga'e kana. Jawaar har'a fageerroo Oromiyaa jaali. Jawaar Jawaar Itoophiyaa jiru kanaaf. Jawaar hayyuudha. Jawaar hayyuudha. Jawaar hayyuudha. Jawaar beekaadha. Jawaar hayyuudha. Jawaar beekaadha. Asiin nu ga'e. Of nu barsiise. Oromoo if barsiise. Oromoo tokko godhe. Maal balleesse? Har'a Ashaagireen jaartiin Naftanyaa Abiyyiin Jawaar doorsisuuf yaada. Jawaar bara qabsoon hammaatte gaafas gaafa obboleeyyan keenya qeerroo kuma shan bakka takkatti awwaallee qeerroo kuma afur kan harkaa miila dhabe galfanne gaafa sibar Jawaar Oromoo biyya jeeqa dubbate Jawaar bar gaafas lubbuusaa kenne umriin biyya hamma booda saniin jiraadhu ta'e Oromooti jee abbaan kanneen jedhi beektani Jawaari Abiyyi Rampate isinoo obbiidee gaafa ummanni Oromoo isinitti fonkole Jawaar jara quuqama Oromoo qabaniitu keessa jira oyaa jee lafan nu qabee isinirraa dhoofe nuti isaan jennee ODP dhiisne malee nuti qeerroon ODP harkattuu hin qaqqabannu. ODP Naftanyaa abdate. Jawaaroo Oromoo abdate. Qeerroo abdate. Arree abdate. Naftanyaa hin abdatu. Qeerroon Naftanyaa hin sodaattu. Arra Naftanyaan dhiira taatu. Gabbaatee haa dubbattu. Qeerroon waa hedduu namaaf obsa. Qeerroon gaafaati. Masaraa seentee Hayila Sillaasee Minilik Naftanyaa nurratti dhaadatte. Obsine obsa qabna. Oromoon obsa guddatti. Oromoon waan akka qofaan hin obsitu.